Qabaannee rakkoodha. Biyyi Dubaay fi biyyi Itoophiyaa garagara, Joordaan fi maaliin garagara akkasi. Kanaadaa namni biyya kanarraa birrii meeqan deema beektaa? Doolaarri 8,000, birrii 800,000 Itoophiyaatiin deemama asirraa. Asirraa Kanaadaan birrii 800,000 Itoophiyaa. Doolaara 8,500 haga 10,000tti jiruma. Ispoonsara kun garuu ispoonsara yoo bitatan warri immoo nasiiba qabullee hin jira, warri natsaa argatu. Lalaatume yaa magaala kaalloo laa ilaa. Oduun amma maal barbaaddi? Ayizee habiibti. Assalaamu alaikum, abbaa warraa. Waalaikum salaam. Jirtu? Baga jijjiiratte Hayaat, wallahi ragaxaan ammaa ta'e nama dhaqqaba. Abbaan lakkoofsa 07 asirraa ba'ee si dubbisa. Namni Maaliif akka ragaxaa sodaatu hin jiru bar, subhaanallah. Ragaxaanuyyuu bar gisee ragaxaan hin jirre live dhufa, gisee ragaxaan jiru TikTokii. Bal'atuyyee. Ay, maqaa kee. Bal'atuun Jijjiirraa cuubbame. dhabbeedhiti. Deebisi maqaa keetti. Dhiisis sirra jirti abbo. Maaltu namni mallaqa ofiitti arrabsamu maaltu fide yaa habiibti? Baraasu. Rakkatanii wallaahi giiftaroonni kunis Badii takka jechuudha. malee. Bakka hundatti leenca darbanii darbanii. Badii takka malee. Aanchi daa'ima isaa argatte. Mucaanatti gattee baate, mucaan na cinqaa jira, kottu ol deebi'i. Daa'ima keenya qaa. Kottu, nyaata dalaguu edaa mucaa bira taa'e. Hin danda'ani cinqee akkanaa. Mucaan na cinqee mucaan kee. Subscribe eenyu sii godhee? Iqraa. Oh, thank you. Iqraa, Iqraa jenna qaama maqaan jijjiirameera. Thank you, Iqraa. Meetii nu jalaa qabatte. Intu mucaa maal dhalchine, mucaa ammas hin dhalchine. Aantee mudaan muddi bannaate Ameerikaa yoo deemte leenca nu kenne tennee si eegaa turre, ati Kanaadaa deemtee nu gattaa? Ayi refuge. Memberiitti makamaa ijoollee. Memberii giiftii miti, nu memberii barbaanna. Ati yoom geemii taphattaa? Bara 2030n taphadha inshaallah. Ila abbaan maal jedha sila meersii gayyattu kuni mee block na sii bahe. Basalaam tagasi. Block. Maali namni afaan qarateetuma arrabaaf maa fiiga namni? Hin guddattani. Namni maal ta'e jedhan. Namni ilkaan qarateetuma arrabaa akkatti dhiyeessa. Mana kanatti namni negative haasa'u. Misraaq Tasfaayee, jirta habiibti? Siiduun adeeme, itti deemi. Shaasheetu maqaa nutti godhuu qabdi, dhugaa rabbi Shaashamanneen maqaa yaamamuu qabaarra. Hunda'u har'a magaalaadhaan dorgomnaayi. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Jirtuu reedi, akkam? Eessarraa Sumayyaa? Ameerikaa lammaffaa irra. Eessa Ameerikaan lammaffaan, Dubaay? No. Rabbuu Dubaay na fide. Wayeetire? Mucama mataa akkas ta'e sanii xiqqoo beektee garaa na nyaate. Taanaan Ameerikaan tokkoffaadha malee lammaffaa miti. Doolaara caala birrii dinaarii koyini Kuweeti. Akkuma san xiqqoo nu foggoraanimaaf jecha waa dhugaa. Laa laa laa, hin caaltan malee akkamitti lammaffaaf gootan, isintu tokkoffaa addunyaarra. Namni Ayyaa maal jechuun hin beektaa namicha kana? Amma namicha kana hin beeka, weellisaa, wallaahi hin beekaani, maashaallah tabaarakallah, maal ta'e irraa dhuma ta'e. Ooloo si Yaada uummata Oromoo, Oromoo bilisoomsa jedheetiniin rifeensa ofii bilisoomsa. Kanaaf bakka dinaara 300 waan yaaddeef hin kennaafi. Ati ammoo waasinnaa buutee bakka rifeensa isaa akka kan keetii kana godhuuf abdii sirraa qaba ishee. Wallaahi kun atummaan takiifa bitti ofii deebi'a wayita qabbana keessa taa'e. Amma laal qoosatti hin jirru nu. Booda irraa gaafatamna. No, an qoosatti hin jiru ishee. Dhugaadha. Isin ijoolleen hin qoostu beekte. Dhugaadha. Mee wallahi jedhi. Naatummaa fudhadhu rifeensa isaa bicha Oromoo isin dhagaa nama 358 jira. Ammoo ati rifeensa isaa torbaa hadhaa argisiisuu qabaata asirra baaftee. Hamzaallee fidi. Hamzaa soddaa keenyallee fidi ishee. Waliin fida. Walitti qabeeti lachuu fidi jee. Maashaallah. Bakka tak tak godhi diraama ergama. Kanuma yaaduu Qoosaa dhiisi. gaa giiftii ana. Kalaas akaawunti manaa fi sheer godhaa isin. Yoon goonis nagaa. Yoon goonis nagaa maal gochuu qabdi malee ijoollee Shaashamannee sobdu. Ijoollee Shaashamannee sobdu. Ijoollee Shaashamannee sobdu bibi qabsaa'ota. Shaashamannee sana deemee dabala. Akkasuma akkuma argite sana Shaashamannee. Bakka ayyee jalaan heloo hedhi. Yalla galatoomaa ulfaadha. Ayyee habiibti ulfaadha. Sangalee miira keessan galee akkamitti ijoolleen shanan gibee otuu teessoo jechuudha. Ijoolleen shaashee irraa dhuftee rifeensa isaa biqilchitii fi dhaabsistii fi. Miira keessan galee $100 qabeeraa fi hindee caalee argamuu qaba. Waa'ee ACT fi waa'ee rifeensatti tarte akkana nuti ijoolleen shaashee argite. Akkamitti jechuudha tuuniti jirru ijoollee miira keessa galaa of qabaa fi hindee $100 jechuudha torbee har'aa jechuudha rifeensa foorjidii illee to'achuu itti keessee arguu baannaan waliin dhiisnu $100 of sii qabeera ishii isu. Wanni foorjidii jedhamu hin jiru orjinaala dhaabna fi jette mucattiin diraa birriin 300 siin jette sun. Doolaara meeqa birriin 300 sii kun isii caalee argamuu barbaadaan. Hamileen na tuqame dhugaa. Natti dhaga'ame. Ani yeroo Modereetara qabdu isaa. Biiftuu galcha. Mucaa nana waaree. Anchi mucaa namaan boochise. Reedi. Oi durillee ta'e nanatti fakkaate. Baay'ate isii duna. Assalamu alaikum sodda. Waalaikum salaam. Ati warra eessatti? Soddoota shanan gibeeti. Warra shanan gibeeti mucaa keenyatti hin qoosinaa kan Turkii geesse irraa mataa isaa hojjechiisu nu ilaama. Kun nu afaan hin barbaadnu kun qabatamaa warra nu agarsiisu. Isin kabajaa isin jaaladha. Garuu homaa gochuu hin danda'amne nutu ispoonsara taa'aadha. Ijoolleen keenya isin tuffiteerti. No, duunee banna malee maqaan isaa hin jiru. Beellama hin barbaadnu maal jedhee warri keenya beektaa qaxaroo hin barbaadnu harka irratti jedhe. Amma ati waasii ta'e Turkii dhaqiitii Turkiitti si ergina maallaqa. Turkii maal godhaa asuu jira kan addabame. No, kan Turkii orjinaaliidha nuti mucaa keenyaaf orjinaalii hin barbaannu orjinaalii malee. Orjinaala bar orjinii wanni jedhamu hin jiru orjinaala warra Turkiitu jira. Orjinaalii Turkii jira gaa orjinaalii Turkii jira bar kan biqilaa taa'u. Barisuma kan maxxanfatan sana osoo hin ta'in. No, kan Masrii kana dhageenya hin beeknu. Mucaa keenyatti taphachuu deemtani moo warri soddaa kun? Isin afaanumaan akkana jedha. Oduma akkana jettan kun waggaa 5 Kaayiroo keessa jira. Waggaa 5 isoo isaa koo kenna oduma jara isin jettu. Meeqatu biraa deemu. Isin warri soddoota kennaa kun gara laafee isaa beektaa afaanumaan bareedaa koo habiibii koo jettu. Namni jala jalaa waa dalagaa jalaa dalagaa. Maal jechuudha reedii afaanumaan jechuun. Amma waa'ee rifeensaa hin yaachise. Mucaan ho'a keessatti gubatee kuloo ganamaan jajjabeessaa jira aduu keessatti. Yoo mataatti biqilchuu dadhabne barmeexaatti qayyaruu hin dadhabnu. Afaan kun odoo waan namaa godhe yoo na qaata biyya meeqa jira jira. Gaazexaa. Dhagaatti jira. Nagaadhaan. Miira keessa gara maaloo. Madarasaan. Abshir. Si biqilchina. Maal jette? Abshir saaqoo keenya. Maali ganama kana hin rafne? Abshirii yoom dhabe nama abshir jedhuu yoom dhabe nuu abshirii jechaa ni jirra. Amma laal abshirii osoo hin ta'in nama onnata akka mucattii reef tashaashee san onnattuu akkasii barbaadan nama. Rakkoon qabu. Bari yoo misila amma dura gaaf tokko ijoolleen amma baluun jedhu. Kilippii kee guutuu ispoonsara irraa taana minaamin yaaniin guutanii gaafa gaani anuma haftaamutu kan keessan deemaa ture namni akkas jedhee sun tokko jiru. Birrii siinan qabu iyyuu Isaac wallah. Filiippii hojjeta dhaqee nyaatame kunoo Itoophiyaatti jaajara keenya namnaa dhagaa. Amma nuti siif jirra abshir. Duraan sin barre baay'eessine. Amma nuti siif jirra abshir. Amma nama jirra jedhu galchi ammaan nan bu'a. Eshi de. Namni hin jirre jedhummaa baay'ee jira bar.